Abuu Hureeyrarraa radiyallahu anhu Ergamaan Rabbii sallallahu aleyhi wa sallam akkana jedhan, Mallattoon nama munaafiqaa sadi, yoo dubbatu ni kijiba, yoo amanamu ni gana, yoo baallama seenu ni diiga. Sahiiha Bukhaarii kitaaba Iimaanaa hadiisa lakkoofsa 33 irratti. Abuu Hureeyrarraa radiyallahu anhu Ergamaan Rabbii sallallahu aleyhi wa sallam akkana jedhan, Rabbiin gaafa uumama hunda uumee xummure, galmee isaa tan isa bira jirturratti akkana jechuun barreesse, Rahmanni yookiin mararfannaan kiyya dallansuu kiyya injifateera. Sahiiha Bukhaarii hadiisa lakkoofsa 3194 irratti. Abuu Hureeyrarraa radiyallaahu anhu Ergamaan Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam akkana jedhan, Rabbii lubbuun tiyya harka isaa jirtuun kakadha, gadaan yookiin barri tokko kan namni nama ajjeesu sababa ajjeesuuf hin beekne, kan du'us waan du'uuf hin beekne dhufuuf taa'a. Sahiiha Muslim hadiisa lakkoofsa 2908 irratti. Abdallaah ibni Mas'uudirraa radiyallaahu anhu Ergamaan Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam akkana jedhan, Namni shirkii irratti du'e ibidda seena. Sahiiha Bukhaarii hadiisa lakkoofsa 4497 irratti. Jubayr ibnu Mux'im irraa radiyallaahu anhu Ergamaan Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam akkana jedhan, Namni fira yookiin rahima isaa addaan kutu jannata hin seenu. Sahiiha Muslim hadiisa lakkoofsa 2556 irratti. Sallallaahu aleyhi wa sallam.